Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune hundi keessanu. Baga jiraattanii har'a geessan isinin jecha har'a aappii shabakaa bilaashaa zaynii fireedhaaf jawwii firii moobaayilii riyaala 60 fi riyaala 39 warri jalaa qabdan akka ajaa'ibaatti isiniif hojjetu qabadhee dhufeetin jira. Aappiin kun jechuudha gurguramaa ture. An koodii isaati jechuudha yuuzarneemiidhaa fi paaswordii isaa bilaashatti isiniif kenna. Viidiyoo kana amma dhumaatitti obsaan nu waliin turaa isiniin jenna. Aappilikeeshinii pilaastorii keessaa argachuu dandeessanii. Pilaastorii keessaa hoggaanii fi seentan jechuudha bakka seerchi jettu sana irratti tiik tunneel gootanii barreessitanii barreeffamaan amma barreesse kana ni argitan jeetii yaada. Ergana seerchi irra gootanii aappilikeeshiniin isuma qofaatu isin dhufa alaaxuu jechuudha. Open goonee waliin laalla. An amma isattiin fayyadamu jira irraa baaseetiin isinitti agarsiisa jechuudha. Yeroo gasseentan aappii dirqama update godhuu qabdan jechuudha asirratti. Bakka update jettan irra gadhoytanii update erga godhattaniin booda ammallee asirra gadhoytanii warri moobaayilii riyaala 60tis warri zeeyinii firiitis jechuudha as keessaa irra guuttachuu dandeessan. Zeeyiniin kana hunda irratti ni dalaga. Moobaayilii riyaala 60tis akkasumatti jechuudha. Riyaala 39s kana irratti dalaga. Jawwii firii kunoo kana irratti isin dalaga. Amma zeeyinii irratti waliin laalla jechuudha. Erga akkasitti irra guuttataniin booda seervera isaa kana akkasuma dhiistan. Ganaa as jala dhuftanii bakka koodii isaa ta jalqabaa tana irratti ni argitanii barreeffamaan an amma itti barreessu kan akkanuma laallatanii itti barreessitan jechuudha. Admin tis qubee tana jechuudha, qubee tana sirri laallatanii admin tis gootanii admin tik gootanii itti barreessitanii jala kanattis jechuudha isuma kana kooppii gootanii fiddanii jala kanattis peesti gootanii haala kanaan itti guuttattan lachuutuu jechuudha. Erga itti guuttattaniin booda amma istaarti godhuu bichaan nu hafe asirratti gadhoytan jechuu yeroo takkaaf. Aappiin kun maashaallah saffisni isaa bareedaadha jechuudha. Kunoo amma ol bahee dalagee jira. Gabbuufadhaa irraa fayyadamaan isiniin jaa barnoota babbareedaa akka irraa kana argachuudhaaf Pirofaayila tiiktokii kiyyaa cinaadha yuutuuba kiyya jechuudha. Liinkii achirra isin kaatiin jira. Dhaqaa sabiskiraayib naa godhaa waa baay'eechi jala argattanii. Aappii ajaa'iba ajaa'ibaa guyya guyyaan haaraa fidee kan isiniif gadhiisu ta'a jechuudha. Har'a barnoonni asirra raawwatan hanga barnoota birootiin walitti deebinutti nagaan nuu turaa isiniin jenna. Yaada keessanis koommentii jala.